YouTube'n imaammata isaa kan duraan qabu jijjiiree jira. Imaammanni kunis duraan viidiyoo gabaabaa irraa galii argachuudhaaf hordoftoota 1,000 fi view yookaan ammoo nama viidiyoo isaaf ilaalu miliyoona 10 isa barbaachisa ture. Feebruaarii takka yookaan gurraandhala takka bara 2027 irraa eegalee jechuudha. Jijjiirama muraasa imaammata isaa irratti taasisee jira. Duraan sabiskiraayibarii 1,000 fi nama wachaawarii 4,000 barbaachisa ture. Ammaan tan ammoo gara wachaawarii 4,000 irraa gara 8,000 ol guddate jira jechuudha. Duraan sabiskiraayibarii 1,000 fi wachaawarii 4,000 ture YouTube tokko irraa galii argachuudhaaf yookaan monetization program kan jedhamu join godhuudhaaf. Amma immoo 4,000 sun wachaawariin gara 8,000 guddachuudhaan viidiyoo gabaabaa osoo hin ta'in kan viidiyoo dheeraate jechuudha. Kanarratti jijjiirama taasisee jira. Kan viidiyoo gabaabaa immoo duraan miliyoona 10 daawwattoota barbaachisa. Sabiskiraayibariin 1,000 akkuma jirutti amma immoo miliyoona 10 san gara miliyoona 20 ol guddisee jira jechuudha. Kuni warra YouTube ganaa seenan malee warra duraan monetize YouTube isaaniif ta'ee jiru ni ilaallatu jira. Viidiyoolee dhedheeraa irratti jijjiiramni diras jiraachuu habaatu malee garuu ammoo short irratti warreen galii fi beeksisa adda addaa yookaan piriimiyeem irraa galii argatan irratti jijjiiramni muraasa ni jira jechuudha. Gabaabumatti wanni beekamu qabu jijjiiramni kun namoota duraan YouTube isaanii monetize ta'ee jiru inni ilaallatu. Garuu ammoo warreen haaraa hojjetan gana dhufaa jiran gana monetizationiidhaaf eeggachaa jiraniif ammoo qormaata dabalataa yookaan ammoo hojii dabalataa ta'uu danda'a jechuudha. Galatooma.